Nama kaaressite ta gurdii kaaressite maaltu fuudhaa ta jinnii naafessite 2000 achanii durba dulloomte timirtii galchanii 2000 uffattii marfee waraannattee ceekuu gubbaatti 2000 tammananii hoomaan qabu gabbarallee birraman na aman hin jenne. Amma Qashaa tiyyaa balbalan dhaabatini kashalabbee nagaan gaafatini kashalabbee da'oo namaa nan qannee qashas yaa godhane homaan rakkennan barsiisaan xuwween cabsine. Intali ammaa xurii kana dhumate horii nyaattu qunnaa fixxii baatu qullaa lixxi ta midhaan gaagura afuufte ta gaagura duwwaa hambifte ta beekkatee rakkisa buuse rakkattee isa kadhatte. Mirgi dubartii haa eegamu jennaan dhiira hiisifte yoo manni jige ijaarte yoo namni du'e awwaashe ta shillixoo nyaattu gabaa teette. Soorsisanii makiinaa soorsisanii warra ijoollee teenna tuqe garaa qalanii boochisanii dinnicha ayyaasee billiqqee warra barsiisaa tuqe qabanii silliqqee eeba dagaara burraa warra barsiisaa tuqe kaasu qullaa jedhe kunoo. Amma kun oduun kun amma sammuma kee keessaa yaafteeti. Qara furfuraame gurguranii qara budhaa gurguranii yoo keessummaan dhufte rajaa dhaabaan jenne yoo duwwan gale muka tumaatti hin tumne maqisoonni maa dhibbuun. Sunni warra ammaati moo warra durii? Joogitti elmine qorii achi gattee sabaree achi gattee joogitti elmine yoo loowwan gale muka tumaatiin hin tumne maa dhibbuute maqisoonni baaduu gurgurtee galgala daakuun binne fardi adiin fardi adiin qophii qophii gadi amaarri du'e.